Bayi dhiisi akkasii. Kuni kuni hoolaa hoolaa eeguu malee homaan beeku. Ati ni beektaa mi sibiila? Dhiisi ismaartii tiyya ati buskutii bar. Dhiisi. Kanaafin sin jaabar ijoollee Jira kun ibsa bayi. jaalala beetii. Warri baalee jaalala beekaan sin jennaan na didde jaal ibsa. Fidi ka kiiloo dhibbaa. Maali kana hunda isumaaf moo? Kan Baalee ta'uu Baalee ta'uu keetii fi arsii ta'uu bar baalee ta'uu keetii fi arsii ta'uu keessa hin beektu afaanuma dhuftee haasoyti malee. Laal fatii laa kan hin kaasu laal. Tokkichi kun kiiloo dhibba laal. kiiloo 13. Kiiloo 13 kun. Maashaallah. Kan isa kaan fidi kaan ka dhibbaa sin fidi deemi. Kanaa miti. Kana oof. Deemu jirta isa karaa. Jireenyi badhaadha. Ah? Badhaadha wallah. Karaa deemaa jirta. Karaa hin dhaabadheera karaa deemaa hin jiru. Deemee dhaabadhe amma. Galuu jira. Ah. Galuu jira soddaa. Akkamati? Nagaa wallahi soddoma addaan hiikkannee bara mafirra. Soddaa akkasitti intala. Soddoma addaan Intala hiikkannee nurraa fudhattanii ah? soddoma addaan hiikkannee bara ammoo boluu Afuu. jettee jirta ulfaadhu. Kana oofta kinoo amma xaabiyaa qalaaqaluu. Eey! Eh? Hai. Warda. Hai. Wardaan maal dibatteerta irra? Fatii koo. Oo wardaayyee. Fatii koo. Oo wardaayyee. Hin qannaa taa kanallee bo. Hin bo. Maal taate? Yoo bara siin na bira Dhaggeeffadhu laa fatii fatii dhageessiif himaa fatii. Ani jechuun laal. Ani amma dura heerumee hin beeku nillee hin heerumne ganaa dubrummaan qaba dubra beekta. Saniifuu gurbaa kanaan akkan jeen Gizee hunda beekte sin jaaladha. Jaalala sirraa na qabdee jaa beektaa gizee hunda sin jaaladha. Jaalalaa sirraa na qabee naan jaa. Akkamiin si godha jaalalti sirraa gizee na qabdee haadha guddoo. Ayii. Guddaa ijoolleedha umri 15 yaa. Ende. Maal taate jaalli ibsaa wardaan bar maali maal jechuu walaa qabain. Himiif mee Way fakkii. wardaa. Ah. Ijoolleen arsii tunnaa taati bar ijoollee baalee fi arsii tunnaa taati. Ana harkuma wajjin waliin taane. Ay baalee fi arsiin maan beektu siin jaani. Ay guddoo tana kafuudhaniif. Ilaala akka. Ayi guddoo nagarree jecha bakka ibsaa. Inni Ayi guddoo. barsiisaan Intala firii takka ganaa firii takka ganaa burraaqxee hin geessin akkamitti kana oofte. Mee ka'e ispoortuma lama haa dalaydu qucu mee akkanuma ka'e qucu biligii lama. Aboo intal sibiila kiyya san fidiif kiiloo dhibba. Mee fidiif. Hoola. Fidiif, mee Ani Hoola. kana akkatti teessaa sidaa silaa. Intal Kai fidi fuudhi, kai. sibiila kiyya fidi sibiila. Sibiila Fuula lakkaa haa fidaaf. Kiyyaa hoola maal na seeti ani lafa taa'ee. Nunas maraarra ni deemti. Nunas maraarra ni deemti. Fudhadhu koo Kai atillee. lafa. Dhaqi Kai lafa fudhadhu koo. atillee ol kaana ol ka'e jaalibsa. No, Kai oliin lafa. qaara koon qabdi. Nunas maraarra ni Ol deemti. ka'e fidi fidi sibiila. Fidi intalas. Kiyyaa jala ol ka'e yalla. Kai lafa oloo. Taas faraarri dhiise kaatis warda as faraarri. Laal sibiila kaasna. Laal sibiila nu kaasu laal. Jaalibsa laal. Mushaabbii bu'aa jiru. Kai lafa. Kai amaan kana duuba. Okay, lama godhi gaa lama. Kanattis kanattis kaas. Fidi lachuttu ol qabi fidi. Maal na seeti an lafa taanaa maal na seeti hoo? An sibiila kaasaa bara Laal fidi lachuttu. Maal walitti dhaadatu jirtan? Bos bos. Wardaa fiiltarri irraa deemee jira jawwaar duratti akkas hin deebine. Ifaatti ibsime. Fiiltara boodee fiiltara maaliin na duraa deeme xiyyaa jazba wallaahi wabillahi haaka keetii kana akkatti hin qabee waliin daa. Ifaan Dhaggeeffadhu. ifaan dhaame beekeen jira ifaan Ifaan dhaame. dhaame ifaan ibsuu kutee. Barsumaaf hirrifadhe wardaa teenya akka fiiltara Boodee maal ifaan. naa rifattaa miti. Sibiila nan kaasu laal. Laala soo. Dhamaa as kan maal na seete taa'ee gisee hunda giseen qabu. Laali laal haaka keetii kana akkatti waliin daa qabee. Waaw waaw. Jazba. Wardaa achi siqi. Hunnoo. Okay, daqiiqaa 10 akkasii yoo ati dhaabbattee ana waan hin fedheen sii qixaatama ol qabi ol qabi. Akka Akka keetii kana laal akkatti waliin akkattiin sidhaa waliin si qabee ani. Hoolaa. Meeqa giraa kiiloo meeqa ta'e warda? wardaa waa dhaggeeffatu. Hoolaa eeguu malee maal beekati? Naa lillahi na arrabsuun isa kaa wardaayyee please bareedduu teenya. Kiiloo 30 30. Kiiloo 30 30 hin jenne as qabme. Mee Wallahi fatisha maal taatee ta'e ispoortii dalagaa hin beeku maal Yoo isiin Akkana qabi akkana qabi gaa cinaatti. Qunnoo qabee kaa maal taate? Lakkoofsa kiiloo isaa laaluu fi giraam. Lola. Ol qabi gaa giraama laala. Ol sii qabee bar biroo maal taate sa? Giraama 2.2 yaasa. Akkatti nan obboleettiin tee laal akka sibiila kaasitiin ka akka keetii ibsaa oolayyii kana akka teestaan seenaaf. Hooloo laamee akkatti asirraa. Dhugumaan ajjeefti. Wallahi akka dhoonaa lafa na darbiti dhugumaan. Dhaggeeffadhu. Gizee hunda taa'ee qamaanaan kofoo qamisa uffadhee si garsiisu. Warda maaliin sii fida siifin ergamaa honganaadha. Maal feeta? Taa'ee qamaanaan maal abbaa keetiin na seete ati. Anaa kan Maal- akkam seete. San qofaa miti kabiraa hundan kaasaan. Kiiloo dhibba hundan kaasa. Ka kiiloo dhibbaa si garsiisu. Mee intala sana ol fuudhi na garsiisi. Intala sibiila jirtu sana ol fuudhi na. Dhibbaa san. Ka tokkichi kiiloo No, dhibbaa intala sibiila kaasa. jirtu sana ol fuudhi na garsiisi. Miira keessaa bahi. Warda hin fudhatte har'a. Na arsee bar taa'ee jira yoo guddoo Miira keessaa naan bahi. Miira keessaa bahi. Miira keessaa bahi lubbuu. Hogguun lafa taa'e yoo guddoo naan jaabara yoo guddoon fakkaadhaame an beekaa fi lafa taa'ee shiita uffadhee minaan mingizeen jiru yoo guddoon fakkaadhaame fati taa'e yoo guddoo Miira naan. keessaa bahi bareedduuti yaati bareedduudha. Intala fidi ka kiiloo dhibbaa saniin fatii garsiisa. Bahi dhiisi. Kuni hoolaa hoolaa eeguu malee homaan beeku. Ati ni beektaa sibiila? Dhiisi ismaartiiti yaati buskutii bara. Kanaafin sin jaabar ijoollee Miira keessaa bahi. jaalala beetii. Warri baalee jaalala beekaan sin jennaan na didde jaalala ibsa. Fidi ka kiiloo dhibbaa. Maali kana hunda isumaaf immoo? Kan Baalee ta'uu keetii fi arsii ta'uu bar baalee ta'uu keetii fi arsii ta'uu keetii hin beektu afaanuma dhuftee haasoyti malee. Laal fatii laa kan inni kaasu laal. Tokkichi kun kiiloo dhibba laal. Kiiloo 13. Kiiloo 13 kun. Maashaallah. Kamisa kaan fidi kaan ka dhibbaa fidi deemi. Kanaa miti. Kana oomi. Ammoo kan qabisa uffadhee waan inni ta'e sin garsiisa. Ha? Paantiin sirraa Isee gaffiigaa jirti jaalisa. yaani. Paantiin sirraa gaffiigaa jirti yaanii feeki. Mee geemta badhaa. Amboo paantii maaliin irraa gaffii? Akkana jechuun jira warri komantii. Eessaan gaffiiti paantiin irraa? Karamiin? An sibiila dhiisiiti ibsa wallaahi ibsa suudii osoo hin jiraanne sii wakkatti si kaasa laala akkatti si kaaseeti lafa si kaa. Amma akkanan jooni jettaati warda akkanan jooni Mee jetta. kee ganna mee kee kunoo kana feetetti ol kayaa kee ishii kee kootu mee sibiilaan akka keetii kana lama bakka takka kaasa. Dhagaye dhagaye warda dhagaye. Kushaappii dhooyinaa ati achi deemi kushaappii siidha yalla. Yalla yee. Obbo qamisa uffachuun qabu gaa kushaappii shiitaan hin daa. Ee kushaappii dhooyinaa naafetiisi achi siqetis. Ayyee. Yalla, jawwaala. Inni yoom na harkee. Oo qabe. Waraana addunyaa Inni sadaffaa. yoom na harkee qabi silkii. Inni kun qabi silkii. Jawwaala sirriitti irra qabi. Gajjii kaa. Deem qabnoo qamisaa qofa uffadhu qof. Deem qamisaa qofa uffadhu qof. Shiinni sirraa ol dachaa. Ee shiinni narraa ol dachaa. Shiinni kun na waraaban. Deem qofa qamisaa kaadhu qof. Ati qamisaa fi qofa suma ni taati dura. Wallaahi intal qofa qamisa san fidi. Jaalibsaa maal na siita sa? Wallah miira keessa galche. Bayi bayi bayi. Indee warda. Oo. Maa miira keessa si galche kiyya. Namni akkana dawwalaa. Maal jettee jaalibsaa? Deem yoo surree fi qamisaan qasitti aan taan kaadhu qot. Wallaahi. Wallaahi maal sitti hin taan silaa ati uffata Qamisa nin kaayyadha. Wayi dura hordoftoota kiyyeen miira isaanii gaafadha. Dhiisi jedhiini dhiisi jedhiin maqaa. Dhiisi jedhiini naan jedha namni 900 kun. Yaa na jalallee namni 450 jira hin godhatiin naan jaa jira. Anna jala nama 600 jiran godhadhu godhadhu jechaa jiran. Warda. Eenyu kaa eetiin eenyu qaama kiyya laaluu laaluu barbaaddan sibiila akkan kaasuu danda'u si garsiise sibiila miti silleen hin kaasaa akkattiin ol si fuudhee lafa si gad deebisaa Bira koo. kootu yoo dhiira taate. Uummanni kiyya kun ismaartiidha immoo. Anuma baa wallaahi waliin daawwataa jiru kun. Isin maa miira miira kana keessa maa wal galchitan darajaa kanaan wal ga'uun nama maali? Isumaan miira kana keessa na galche qaallichi jazbaa hoolaa eeguu malee ispoortii dalagee hin beekne kan. An sibiila tokkichi immoo dubbaatiin kaasaa. Mee kai borcee ni qabdaa na agarsiisi mee. Sigisbaa kan nu barsiisi. Sigisbaakii kan kee nu barsiisi mee kai. Mee lafa ol ka'e mee gabaabaa moo dheeraa moo adda sirraas hin beeknu waan Borcee nuti. qabda sigisbaa. Borcee qabda ruuzni garaa guute. Laalle. Sigisbaa Achi dhiibu jira akkatti achi dhiibu jira laa wallaahi akkatti achi dhiibu jira achi hin dhiibin. Sigisbaa hin qabdu. Mataan nyaata. Dhagaye. Xunqaan asirra qaba laa xunqaan hin qabu laa. Shuf Dhagaye dhagaye dhagaye. Xunqaa kiyya laal. Dhagaye warda warda dhagaye. Qamisaan Nama sitti hin ta'u. sibiila nama Kofoon sitti sibiila kaasuu wajjin qal'atte ani bar dhaggeeffadhu na dhagee viidiyoo gurreenyummaa kakaa akkasi dalagee gadhiisuu hin barbaanne malee viidiyoon sibiila asirra kaadhee akka kaasuun isin gadhiisa boru ishii. Wardaa dhaga'i wardaa tiyya. Bareedduu tiyya wardaa. Dhiira keessaa bahi dhaggeeffadhu. Walumaa gala wanni nan siin jedhe qamisaan sitti hin ta'u, kofoon sitti hin taatu. Wanni ammati ammati oliin fuudha. Oliin fuudhetti as faraartu tuni hoddaa hoddaa bishaanii ni beekta aayilaandii bishaanii irraa dhume makarayyaa gaawwaatti ol uffatan. Jaalfadii ish jaalibsa yoon kofoo uffadhee dhufe maal qixaaxamta? Waan ati barbaaddeen qixaaxama yoo ati kofoof qamisaa uffattee dhufte. Maal qixaaxamta dura himi dura kakadhu waan qixaaxamta ammas. Kakadhuu miti ati ati na qixaaxi kaa waan ati na qixaaxattu waan ati godhi. Qullaa dhaabbatisanii qullaa ni dhaabbata qumxaadhaan kofoo qamisa uffadhee man dhufa. Maal jette maal jette? Qullaa qullaa qumxaadhaan ni dhaabbata. Paantii Akka qofaan ni dhaabbata. Akka dabbaarsan immoo. Ee. Wallahi billahi kakattee yoo ati kakattee anamma kofoo qamisa kaan dhuurti xiyyoon mul'attu uffadhee dhufa akkam. Oomsichi deemeetiin qamisaa fi kofoo ofirraa baasee ilaalee akkaan tolu akkasitti as deebi'a. Meeshaa kan kee ilaale kottu malee waan biraa ilaalu deemtaati. Meeshaa kiyyaa mul'atu. Ilaali kottu mee deemi. If laaltee gallaaltee Oomsi ilaaleetiin deebi'a ofirraa baasee oomsi akkasumatti. waan biraa ilaalu deemaa bar. Bar meeshaan tiyya paantii keessaan akkamii maqaa. San laalu deema. Mee halaalee haa dhufu mee. Dhamaa kana. Taa'anii ruuza nyaatu malee taa'anii hoolaa eeguu malee maal beekan isaan? Hai lukkuu shan jaha torba nyaachuu malee maal beektan obboleessa kiyya? Ani taa'ee gizeen taa'ee jimaa qamoo maal na seetan isin? Hoolayyiin suudii kun maal na see inni? Hogguran taa'ee jimaa qamoo. Hoolayyi Suudii ofirraa dadhabde sa? Hoolayyuma suudii kanan firaa dadhabee taa'ee jimaa gizeen gamoo maal na see inni nama ol kee taqqasaaqasuun seene na see immoo nama gabbataa wayii lafatti akkatti lafatti gabuchee wayii Kiyyaan na see immoo waa immoo si aarseera gaadhiis miira keessa si galcheera waan si godhan hin beeku yaa wardaa. miira Normaali. keessa na galchee haafatii na aarsee jira akka malee na aarsee jira maal naan jee beektaa? Normaali. Ha? Deem baafadhu Ilaaltee deem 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 kadhu kakadhu baa dura kakadhu kakatteeti gaa rab wallaahi wabillaahi wattallaahi kakadhu quraana fidi akkasumalee hin baafadhu hin uffadhu. Ati quraana ni qabdaa dura quraana fidii naan jechuu kee dura. Nin qabee wallaahi wabillaahi quraana wallaahi Fidi quraana foon maatii hin qabu. Fidi quraana san ni ilaala dura eekkatti quraana qabda. Hundee. Maal jechuudha quraana ni ilaala jechuudha. Abukaattoon si bira sa'a abukaattoon si bira teessitu maali? Abukaattoon Haa? Abukaattoon maal si bira teessee waan ati qara si qara'utu maali? Ati afaan Oromoon si qara'u jiraameen? Isiin maanaajara kiyya turjumaana kiyya ishiin hin ajajadhee damooza kafalaaf baatitti. Isiin dalaydu teeti? Ati damooza sii kafalanii mana siif hin damooza kafala dalayduti yee dalayduu afaan bichaa afaan naa hiiti. Afaan naa hiiti. Okay okay deem kaayyadhu koo. Si baafadha siin jeemi? Kakadhu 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 quraana fidiiti kakadhu. Gizee Bar ati akkana quraana quraana qabattee amantaan siin jeeti quraana hin qabdu ati matummaan Quraana qabattee quraana kakattee wardaa teenya hunoo maqaa rabbii huccuu tana baafadhee kumtaaniin qullaa dhaabbadha akkanatti sanuu laal akka mul'atutti akkatti siiqee akkatti Maaf jettee qabaa? san boodarra ariifadheetiin dhufa. Wardaa wardaa. Sababnummaan ati qullaa na dhaabuu barbaadduuf maali naa himi? Sababnummaan ati kofoo qamisa na uffisuuf barbaadduuf maali mee? Sitti hin taatu haati sababni uffachuu barbaadde siitu qamisaa fi kofoo sitti hin taane uffattee akka itti hin dhufne hin beeka. Ani ati qaama kiyya hammattee na laalte moo na bira ciistee na laalte moo mikinaanni akkas naannoo dandeesseef maali? Ati hogguu akkas qaamni kan kee guggubaa fi xabaasaa qaba jedhan biyyatti mancaadhaan si gubanii. Yoo ati akkasitti qullaan dura dhaabbatte ani immoo kofoo qamisa uffadheetiin ammas dhufe. Hey. Warteeshin. Galee? Akkuma wal wal fakkaattii wal barbaaddii dhufte lachuu. Ha? Mee amma isin lamaan kamtu irraa raashi? Shuu? Shuuyi shuuyi maali? Oromootiin maqaan inni haasaa jiru kun. Maal jette naan galle hin dhageenye iyyuu. Hayi. Isin lamaan kamtu kiiloo irra haasaan jee isin lachuu lamaan kana siifi wardaa. Tamtu dalagaa akkasii seenaa sii galcha Faaxumaan. Tamtu Haa. jabduudhaa, tamtu sibiila kaasaa, tamtu jaarsa likkii dandeettii jaarsaa qabaa jechuu barbaadeeti. Takka sibiila Lamaan. kaasee Ha? Kaase indee qallaali kaase. Ishii ka'e anaafatii kaasaa yeroo dhibba dhibba. Okay, amma isiin kaasu jirti nuti isiin sibiila kaafteeti nuti kaasuu Sibiila. dadhabne. Kaasaa jira fide. Fidi maal Dhaga'i, Isaan isiin sibiila kaaftee nuti kaasuu dadhabne tattaa'u jirra. Kaasuu ni dandeessa akkasitti sibiila. Anaafatii sibiila kaasaa. Sibiila maalii kaasa sin? Ispoortiin kun Man nagare mana ispoortii jira. Nama si bira kaa'ate warda waan san nama si bira kaa'ate moo akkam? Eh warda. Komantii Har'a zamanii. barreessu akkas jedhanii. Wallahi kiyyuma namni na biran kaayyenne wallahi billahi Ani kiyyuma. gaa waajjinnaa sibiila sibiila jedhaarta kana hunda maali? Sibiil mukaan nama as fararra'u natti. Boodem sibiila Daneen namni bila? sibiila Itoophiyaa keessa sibiila wal bira kaayyataa saayibii. Ani hin beeku gaa ibsaaf fidde moo kana kana hunda sibiila sibiila jette. Geemiin kee yoomi mangisti? Ammaati micoorraa shaffanu jirtamu akkami yaadni kee nuun galle gaa walitti takkaa Mr. bisila. Faatimaa geemiin kiyya gaafa 27ti. Nama 1300 kana pro naa godha geemii kiyya gaafa 27 narraa na Itti fida. maa itti maa kun dhageettanii warra Kiisos na bira Illee nama 800 na bira jira namni 800 kun. 300 as jala jira. Dhagaa fedhillee nama. Dhagaa warra ibsaa bira jirtanillee. Eh miskiina. Yaa maatii warra isin bira jiru. Deemaati.